saniif diinii ta'uudhaan isinitti argama gaaffii keessan eegganna. Egaa kallattiidhaan gara sagantaa kenna. Gara sagantaa kenna. Egaa sagantaan sun bakka addaa citeerraa jalqabaa duubatti deebinuutu sagantaa baay'ee qabna waan ta'eef iddoo dhaabbateerraa ittisuusaa kallattiidhaan gara jaalaatti isin deebisee jira. Jaala egaa bohaarsuu keeti barsiisuu keeti iddootti dhaabatteerraa jalqabeeti itti nu buufisee. Mukaan beeksisaan walaasa fuudhee baraan ijjannu qabu. Kaachan guyyaa rakkoo handaan galitti sad urjiilee lol keessa ta guyyaa akkana san ilmaan roorroof dhachan. Gantuu akka keessanii dhan agitti agarsiisuuf afaan irraan sirban. Si wayyatiifne lakki jala deebi. Yoo har'allee sodaattee jala deebi'uu baate. Borammoo nanaalatiin itti gaafatam seenaa dura garuu fagaanne. Bosonni hin dhufne malee bosonatti hin dhalan. Guyyaa tokko nama gaafanna lubbuu dooneef dabar. Oromoo ijoollee tante mee eenyu dhugaa jira mee eenyu dhugaa hin jirre sittuu dhalee guddise. Qorii takka keessa soortee waa takka itti iyyise. Eenyu naasunaa qabaa eenyu naasunaa hin qabne. Eenyu naasaalee fokkaa eenyu sabaaf quuqame. Oromoo sinna dhale hin beekame dubbadhu. Oromiyaa xiyya si garaana buufate menuu lamaa keessa eenyu dafee cubban. Oromoo xiyya biyyi nama lafa qabu qabu ilmee nam fulaa qabudhaan waan cufa keessa buune lammiin teen Oromoo waan tokko hin garin jirtu. Mana nagaan baatee nagaan galuutti hin jirtu. Daldal warruma daandii godhu barumsi sabab hin dhabu. Yookaan korona jedhu yookaan amman barumsa dirree waraana godhu mishiki keessa godhu. Misoom namni nu kaasu qampar qotuu hin baatu. Oromoo baatee dadhu. Oromoo baatee yaawan jogarbummaa godhu. Oromoo akkan jirtu agisiin bilisoomtutti. Agisitiin gumte baddee yookaan of jibbaattee harki nu kennatutti. Tarkaanfiin lolan ooltu woboon namaan kiiftu. Tarkaanfiin lolan ooltu. Tarkaanfiin lolan ooltu woboon namaan kiliftu. Isan kam keessanii mee waan mootummaa kana tokkoon jala bulla tokkoon jiru akkana tokkaanee qabsoomne rakkootan keessa baana maal waliin jechuu jirtu. Intal falan jenne Oromoo tokko hin taatu garbummaan hin buqqaatu. Gara keeyyaayyuu garte afaan qawwee kan malee filannoon nurraan kaatu. Naqxanyaatti arga jibba faajjiin ta'een gadi hin baatu. Guyyaan faajjiin gabbaatu dhiyoo ammoo fagaatu. Waan cufaaf ormiin bada. Oromoo tiyya jabaatu horiillee nu abdatu. Haraan ilmaan teessayyaati. Akka gaaleetti rarraatu. Abbo ijoollee Oromoo halloo daaraa dhaltiin taatu. Ayyoon gootowwan hedduu garbummaan bulteen kaatu. Oromoo tiyya tokkisaniif dhalata. Tokkeeki dhalatee lubbu callaan jiraata. Tokkisirra baqatee biyya laata of gabaasa. Tokki laftanaaf jedhee du'e allaattiin nyaata. Tokkisirra nyaatee dhugee waan hamtuu deetii yaada. Tokki liqimtoosiitiif kaduuli nu barbaada. Waan cufaaf Oromiyaa ijoolleen waa bitay. Gootichi waraan isiitti dhowwatee hardhaan gahe. Namisiitiin wa jedhani Oromoo waan hin quufin namuti gaafatani. Nu wanni san koomman. Haayottu waliin teenna qabsoo nun lakkiftan. Maa gosoota kanaatu mudannoon qabsoo kana rakkoo dhagan geessisanii irraan dorgee. Mala sanuun beektanii. Mala sanuun beektanii. Gaaf qabsoo kanatti gootowwan suuqii nyaatte. Kuma warra baasuun dhaabdii waraan ijaan. Gaaf haalii jajjabaannaan galtuun beelin dandeen raasaa nu dhiibbee galte. Omaafuun jilbiifatu oboon waliin gadabta. Imaana ofin kheen. Walmalee maan qabnu saraarri guyyaa warra wallaannee fayyifata. Daldhamnee dhachidhamnee kaayoo kanatti agam. Wareegamni waan jiraat nama lubbuu jaalan iddoo bira dham. Haan nyaamni qarshiin bite kaan immoo nu jijjiire qabsootan irra daarree uffatiin nu keeyyan surreen fulaamtuun nu tarsaani. Nyaamni immoo nu gaaga'u nam kennan nu dhiyaa. Firtamnee fiixa dhabnee ijoollee badduu ta'an jedhamnee moggaafa. Nu ammoo morkaaf jenne gaafonni sareeleen kun gara dhiibdanuu yaada. Woboon qawwe irra tuulte guma nama hedduu baata. Gaaf maatii qabsaa'ota. Maatiin qabsaa'ota dhiibbaa naqxanyaatiin muraan walii godaansu. Woboo daa'imtu dhabdee ayyoon boottee maraati. Gaaf niitii dhaltittiif intalti dubra daannaan homa itti mutitti. Dhiittii wagara hin jirre muddamtee icciti baafte. Oto Oromoon tanaatu Oromiyaa tan keessatti mudannoon qabsoo kana kan tan jedhee haasu wanni waan keessan ba'an. Haa ta'uuti garuu oto tokkachi dhiibuu tokkimmoo garan dhiibu. Oto tokko arganu jidduu tokko dhadhan hoo baasu. Bilisummaan dhiyaatte isiinu gabaabatte bilisummaan dhiyaatte injifannooleen boonsaan Oromiyaa galmoofte
Jabaa dhalifatina warri qabsoo Oromoo kaayoo irra ciccitan. Uffata kee baatan ardasiin dhaqqabdan. Waraana itti bilisummaa lafeen irra cabtan. Lol keessan madooftanii dhiigitti nannattan. Maatii wareeggamtoota obsaaf sabrii qabdan. Maatiin qabsaa'ota sabboontonni Oromoo kan dhaanamaa turtan ajjeefamaa turtan. Kana jettanii takka kilittanii rifanne nuu gumaachaa turtan waan xiqqoo guddoo qabdan. Rabbiin guddaan tan keessaa nuun luusisu. Nagaan biyya nu galchee walitti nu deebisu. Guyyaa bilisummaa, guyyaa injifannoo, gammachuu guddoo keessa wal nu agarsiisu. Taajjabaaf qopheessan erga walalichaa andaakkisa roorroo loltuu waraa roorrooti jajjabee zoonii kibbaa cifra soddon boorooti. Injifannoon ta'ummaa Oromooti. Liga!